Alo. Alo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Doktor, Nagaa adde Sabri. jirtu akkami? Nagaa suuraan keessanumaa kun. Keennumaa akkami? Maa? Maasha Allah tabaarakallah. Eshi Eeshi. eenyu si kaase? Kaasee ufumaa ka'e. Yoom? Tureera malee. Eh? Tureera. Okay. Keetii miti jedhaa jirti ijoolleen hiriyoota keetii as jira. Eessa jirtaati? Doktor nan beekamu. Bakka ati jirtu maaliif beekaree? An maali isin bira ture war dura. Eessa? Masrii ture dura na beekama. Masrii ture. Yaa. Eessa deemteree amma Masriirra? Awurooppaa kana deema. Baara ammoo. Naa inni benni. Yoom? Amma ji'a ji'a akkas gaheera. Ana saahiba Madiinaa obboleettii tamaami nan beektani? Na dagatta bakka dagatta. Madiinaa obboleettii tamaamii. Ee saahiba isii. Ta warra abbush moo? Haa isii miti ta jarmafaa wajjin deema ture. Ee ijoollee warra murasa tan wajjin tareemtu takka? Ee Eshi. bakka nama dagattanii argitanii doktar. Gaafa surreen godhattu kaa? Shinshinii godhattu. Naa hin godhama saniyyuu maal ammoo Kaayirootti surree sirratti dhaqan wallaahi. Amma biyya alaa jirta kaa biyya faranjii dhaqxe. Atillee kun surree deebite iftullee mataa ofirraa haadde nu sana xaltanii maasha Allah. Awurooppaa eessa Jarmanii? Jarman jira eh. Wallaahi. Wallaahi. Waraqaa fudhannee dhuftee nu laaltu si yaadne bannaati. Bakka hin dhufa waraqaa hin qabama. Yoo inni hin deeme maal ta'e? Yoom dhuftaree? Isin nu waamtan dhufna bakka inshaallah. Maasi achi teettanii? Nu asuma teen seera taa hin balleessini. Nu asuma jirra kuno. Maa? Riskiteen asii dhumuu dide baaraan deemuu hin sodaan. Ah, ammaa dhumti mana hin dhufti hin dhumti. Akka mira biyyi faranjii namatti tolti bada lubbu. Bareedduudha alhamdulillah. Homaa hin jettu. Kaayiroo hooyye mo'as hooyye. FB qabda asiin jiraa jirtu ijoolleen Awurooppaa jirtu. Laa hin qabu jedhaani. Laa akkatti kophaa jiraa tura dhiisi si haa barreessani. Hin taatu dhiisi. Ijoolleen Awurooppaa jirtan giiftii kenna irraa isin fuudha rakkoon qabu cattiin teenna. Haadha abbaa isin beeka. Amma hambargarii kana nyaattee jijjiiratte malee. Wallaahi tolli hin jiru gabbara. Leenca isin haa kennitu osanii bakka yookiin makiinaa diimtuu am feesbuuka himaaf. Dhageettan kono. Akkas. Baatii ja'a eegasii deemte. Ee. Maashaallah. Viidiyoon ba'a viidiyoo ba'uun hin ta'u. Giiftii kenni maal goota viidiyoo qaaman manatti akkasiin sii dhuftu godhaa teenna mucattiin nu guddise. Jazboota viidiyoo ba'i viidiyoo ba'i maal goota kophatti ilaaltu kennitee waan waan jiddoola. Viidiyoo barbaadde asumaan gattu deemi ilaali jedhaan garuu leenca isin haa kennitu achi booda feesbuuka kiyya Maal kennitu. goota manatti sitti manatti walitti isin fida wali isin hidhe viidiyoo baay'ee maal gooti baatee daa'im. Nama qaamaan beektani maal rakkoo abayi. Dhiyoo kanallee ijoollee baay'ee dhufee baaran. Wallahi hin beeku ani bakka Oromoon jirtus hin beeku. Ijoolleen garuu dhufu jirti baaraayyaa. Ati eegaa jira itti Oromoo waliin agarree? Anarraa Eh? Eh? faamiliin jiranii narraa fagoodha. Na biraa namni Oromoo hin jiru. Maarree ka hururte kana yoo baatii jaa eega Oromoon argin. Maal rakkoo uumamaa? Oromoo waggaa baay'ee bira ture waan ta'eef rakkoo miti. Hin yaadda kaa. Ka Kaayiroo jiru yaada malee kan jiru jaan. Eshi. Waan akkasanii. Maasha Allah. Rabbi umrii si haa dheeressu rizqii bal'oo rabbi sitti haa kennu kaa. Amiin. Qabba nama hoo am. Qabba nama hoo. Haa amma. Jala. Waluma keessa garuu. Tole bakka asitti haa tolu guyyaa gaarii. Hayyee si galatoomaa. Ayya.